Jiru bid'aan maan akka ta'e. Amma gaa mata duree isii namii hamaan ta'e. Waan diina keessa hin jirre. Waanoo diina keessa taarettii fi kanami ammoo hundeen isiillee raga hin qabne. Kanami ammoo rabbiin na dhiyeessite taa'ee falachuu jiru. Amma achiifachas ce'uriisi fakkii siisani kenna. Amnu fakkiin nu wali kennu sa'aatii amma jikaan mooluda jira. Anam kanum fakkii gabaabsee isani kennee juma hiikanirraa kanaan isani goolame jechuudha. Akka dasana qalbeeffadhaa na caqasa. Innilleen bidaa. Innilleen maan bidaa jechuudha. Am wanni namii qara diina teetta islaamaa kaamila irdhinni hin qabdu, waan iddaran dhibi hin barbaaddu, in hirdhatte nuu guutin hin jirtu, in guutamte diqqo irra qannasaan hin jirtu, kaamil bas. Al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'matii wa radiitu lakum al-islaama diina. فإن مما أحدثه الناس في القرون المتأخرة، duub wanni nami amma eegi gartee amma qarniin hedduun gad dabarte ka dhiyoo wanni aarettiin nami gad argamsiis بعد القرون الثلاثة الأولى، eegi qarni kheyrii taasiin dur dabarte sadeen taani، الاحتفال بيوم ولادة النبي صلى الله عليه وسلم. Ihtifaal jechuun gartee kabaju yookaan wanni tochuu guyyaa ergamaan rabbi dhalate. Amma qarnu sahaaba wattaabi'iin, qarniin sahaaba rasuula dabarteef wattaabi'iin jechuun warri taabi'iyyooti gugurdaan dabre. Ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam khayru naasi qarni thumma alladhiina yalun thumma alladhiina yalun, sadii herrege beeka. Qarniin akka malee khayrii qabdu tokko, lama, sadi, hagam sadi herrege. Eegi sun ammoo waan hamaamtu gad dhufa guddoo hima. Eegi qarniin tun dabartu, qarniin khayrii tun eegi dabarte, sharri beekta diina tan kee gad dhufte waan hedduu nu barsiise jechuudha. Qarniin gadaa iyyuu immoo jaarra akkasi. Jaarra jechuun waan wagga dhibba dhibbaan ofu, waan wagga dhibbi dhibbaan dafu. Am kan ergamaan laakka agam sadi. Am mooludeen asitti dubbachuu jiru kun eegi waggaan 300 dabre dhibba fireessoo kee gad dhufe jechuudha. Hayyee, eenyu fidee? Nami fide qaraa ergamaan rabbiin finne. Imaamtotii gugurdoon afran ta'an hin finne. Warri gugurdaan akka Bukaarii, Muslimii maalii kun hin finne. Eegi qarniin tun sadeen dabarte gad dhufte. في أواخر القرن الرابع الهجري، وأول من أحدثه وابتدعه هم الرافضة العبيديون، والرافدات قفد. رافدة يجو ور فرقة بدا كشيعة وركنا قفد بيك. أنكر ديكو توك إن شاء الله دو وان برات دبره akkaataa inni gad dhufee war waan kan gaffii callaa isanitti mufe tanumirraan duuba itti dabarruu jechuu kiyya. Nami tokko inni waan tokko siin gad dhufte nan fida jira. Kanaami abba fit qabdi. Eegi ergamaan hin finnen. Eegi ashaaban hin finnen. Warri kheyrii qabu kan jaarran sadii sun hin jirjen eenyu fideetu gaafii. Eenyutu fideetu gaafii. Qar waan ajaa'iba obboleeyyan tiyya, kullunaa nuhib ونوقر ونتعبد الله بطاعته هذا النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. قروان نمي شوف بيكو ملتن نؤون شفتنجو إن جالا إرقام ربي صلى الله عليه وسلم، إن جالا، إن كبجين، yoo hin jaalatin iyyuu nu islaama miti. Namni ergama rabbi hin jaalatin islaamummaan seenu. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu. Anna Muhammada Rasuul. Wa rafa'naa laka dhikrak. Rabbiin ol fuudha jira. Rabbiinu kabaja jira. Ol kaasa jira. Ka bakka maqa Rabbitti dha'anitti maqaan isa jalaan dhabamne. Bakka maqa Rabbitti dha'an maqaan ergama Rabbi jala dhabamnaan hin taatu. Fil azaan, fil iqaama hin gartan. Azaan, iqaama jira. Yoo azaanan eenyu dhaamuu jira? Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasuulullah. Yoo iqaaman fi tashahhud fuula kamuu yoo islaaman. Qul in kuntum tuhibbuuna Allah fattabi'uuni. Yoo dhugumaan Rabbiin jaalatan na gulyaa. Amma aayaan ulamaa'iin aayaa bokortii jedhan tana. Nami eegi jaalat maan hin beekan? Nam jaalat. Gul deemu. Nam jaalatan gul deeman. Deemuu baadhu hin jaalan. Beek waan ajaa'ibaa. Ashaaba Rasuulaa warra keen kan munaafiqummaa qabuu miti. Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu Rabbi irraa jaalatinna. An bitta yaa ergama Rabbi waan cufirsi jaaladha lubbuti tokkotti tan malee jedheen. Nami lubbuu fi tana akkanumaami. Isii innillee waan dhiboo nami akka lubbuu fi jaalatu waan jaalatin qaba. Hin qabu. An duub lubbumti tanaan waan cufirro si fedhaa jennaan ammallee imaanii kakkee hin taate. Ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Fulaan salawaatu buusan fulaa kana sallallahu alaihi wasallam. Ajrii kee jira. Dubbi xiqqoo miti beeku. Irra salawaatu buusun waan taphaati miti. Warra salawaati irra buusu jibbu. Warra ergama Rabbi jibbu. Dogongora toobadhu. Islaamii Rasuul jibbuun nami Rasuul jibbu Islaama miti. Nami Rasuul irra salawaat hin buusin bakhiil goggoga ergamaa jedhu hin dogongorin. Nam Islaama ta'ee ka ergama Rabbi jibbe, ka ergama Rabbi hin jaalan Islaama miti. Tan jalum sararree dubbachuu jiru. Ennaan yaa ergama Rabbi ani nama lubbuu tiyyallee jaalamne akkana si fedhaa ennaan ammaan tanaa jedhee yaa Umar bas dubbii taate. Ammaan anuma faamtan. Nu lubbu teennallee caala lubbu teen yoo jaalanne ka rasuul Rabbi caal jaalan yoo taate imaani kee sirri hin jiru. Yoo akkana nu lubbu teennallee cuf caala akka diina Islaama keessa barannetti ergama Rabbi jaalachuu qabna. Jaalalti isa maali ammoo? Abadan ganni keessa guyya tokko nami walti bahee ikhtilaax dhiira dubartii walti makamee waan shari'aan Islaama dhowwitu munkaraata waan jijibbamtu dalaguu miti akka Rasuulan jaalatan. Karaa isa guldeemuun jaalatan. Karaa isaa. Karaa inni gaffiiti. Akkami salaati, akkami soom, akkamitti iiddi Rasuulii tolchitan is caal jaalanna, ashaaba Rasuula caal jaalanna. Wallaahi kabaji isiin kabajit nami wayii ka fula hedduu deemu waan jedhe anini wanni kaan natti himi Habasha deeme jira, Kisra deeme jira, Qeeysar deeme jira, fula cuf deeme jira jedhe nami sahabaa kun. Ana gagartee Asaaban Rasuula Rasuul kabajitu nami tokkolleen ka kabajaman alti tanaan arge hin beeku jedhe. Ag warri kabaju. Fula hin bahin hin qabu jedhe nami sun. Habasha deeme fula mootii gurguddaan sila gaaf sun lafti qabdu cuf deeme mootuuwwan an bir dhaqsullee kabaji isii an hin garre jedhe ag ashaaba Rasuul kabajitu an nam kabaju takka hin garre jedhe. Ka yoo inni weessifate irra wal dhaanan weessitaan bishaan narra jigan malee dhani. Adoonni an cuftuu fi kaan cufti laf hin bu'un warri warra kan jaalatu. Nutti ir jaalata. Warri man tolchiniif daawwa dubbi gaafi alaa kulli haal duuba akkisiin gad dhufteeni obboleeyyan tiyya. Qarnii qaraa hin jirten, ta lammaffaa hin jirten, ta sadeessoo hin jirten. Qarni ammaan tan hijrii tan keessa dawla Faaximiyyaa jedhan. Ad-dawla al-Faaximiyyaa. Dawlan Faaximiyyaa tunini jaa'at gad dhuftee waan mawluda kan isii fiti. Sabab diina Rabbi tan balleessutiif. Shii'a isiin. Dawlan Faaximiyyaa tun dawla maali? Dawla Shi'aa. Isii gaffite. Achi keessa nama wayii jira ka gisa sun bulcha isi assase yusammaa al-mu'izz lidiinillah jedha maqaan isaa. Maqaan warra dawla suni maqaan isaa al-mu'izz lidiinillah. Walaakin al-mu'izz lidiinillaahi kun ismun alaa ghayri musammaa, maqaa isaatiif inni wal hin laaltu. Al-mu'izz lidiinillaahi jechuun beekti nam diina Rabbi tan guddise jechuudha. Ammoo maqaa isaatiif wanni inni harka qabu wal hin laaltu, maqa kijibaati maqaan. Maqaa buttee waraabessa jechuudha. Maqaa akkasii qaba inni, al-mu'izz lidiinillaahi maqaan. Duub nami kunini Ismaa'iil inni kaana inni wanni inni himatu ani nasabi kiyyayyuu ashariifan ergama Rabbiitti hirkadhaa ofiin jedhe nami sun. Gosti tiyyayyoo eessatti ejjite? Ergama Rabbiitti ejjite jedhee waan kan cufi himata. Ammoo akki sahiiha annahu yunsabu ilaa rajulin yahuudii, nam yahuudatti hirkatinni achi hirkifama. Baaxini ismuhu Abdullah bin Maymuun al-Qaddaahi nama jedhan, yahuuda gugurda. Namichi nam yahuudaa gudda. Al-Mu'izz lidiinillaahin kunu asliin isa maan yahuuda. Yahuuda warra diina Rabbi tan hadhuun beekama, la'anatullahi alayhi. Warri Islaam fula cufa buqqisuu jira akka Palestiin isaan argitan kanatti. Warri Islaam balleessu warra akkana kana yahuuda warri. Abaarsi Rabbi isaan irratti haa jiraatu. Duuba nama kun yahuuda. Atta ammallee achi keessa taariikha qaraanu, taariikha. التاريخ يشهد، التاريخ موجود إلى الآن. تاريخنا كمان جرت نمي تاريخ يدبسو يجو. أما اللي نمويتا جرا warra gartee namichi kun warra Abu Bakr Siddiq arrabsa jedhu, warra gartee Umar ibn Khattaab arrabsa jedhu, warra Aisha arrabsa jedhu, warri warra akkasiiti, warri gisa sun laftu khaasatan Gibsi Masri irratti achi bulchanii Abu Bakr Siddiqin arrabsan, Umar ibn Khattaabin arrabsan, Aishaan arrabsan, ashaaba Rasuula warra arrabsu. Warri sun seenaa isaanii sanitti himuu jira beeku. Warra arrabsu. Salaata tarawiiha warra dhoggu. Salaata tarawiiha salaatu. Taariikha beeka. Nami taariikha illee qara'uu malee, taariikha dubbisuu malee. Mizaaja akkum fedhiin kiyyaa softuun odoo hin ta'inuu qabatamaa waa dubbisanii waa haasa'uu qaban jechuudha. Taariikiin hime jechuu gartee. Hunda warra keessa namni wayii ka jiru alhaakim bi amrillah namni dhanii jiru maqaa akkana han baafatu warri. Kaani mu'izli diinillah nam tokko tamallee keessa jiru warra keessa hundee jechuun orto isaanii keessa alhaakim bi amrillah maqaan isaa. Maqaan isaa alhaakimu bi amrillah. Alhaakimu bi amrillah jechuun sila nama ajaja Rabbiiti wa murteessa jechuumi. Ammoo dubbiin tun cuf dubbii kijibaati. Kun inninuyyuu idda'a al-uluhiyya. Alhaakim bi amrillaahin kun uluhiyya himati. Ana rabbukum alaalaa jedhu sun. Sun inni bir dabre. Kareefu kaan himati beekum kadhibii. Warra akkanaa kee ciisu warra ana rabbukum alaalaa akka Fir'aawna jedhee kee jiru warri sun. Warri warshii'aa. Warri kun warra akkanaati. Warra gartee zamani Faaximiyyaa sun warra Kaaba onse. Lolanii Kaaba hadhanii Kaaba onsan min Rabbi. Warra Hajarul Aswad hati. Hatanii bara dheera bir taa'e. Hajarul Aswadiin ammaan tana akkan namni hojjaa deemu inni kun hin hatame beekta gaaf sun bar sun. Warra bar sun Hajarul Aswad hati. Warri warra akkanaati. Amma warra kana gad dhufe duuba mooluun nu midhaasee jechuudha. Mooluun. Beekis callaa miti, mar tokkotti yoo taariikh kitaaba keessa qaraan gar lakkoofte ulamaa'iin guyya tokkotti beeki dhaloota gar 27 assase warri. Kan callaa miti beek ka Faaxummaa, ka Hasanii, ka Huseenii, ka Maalii kan dhiyaan. Sun cufti an badee ka ammaan tan wanni kaanii gadaf ka Ashuuraa ka ammaan tan agartee Yahuda nam jechuun warri Raafidaa kun gulyaa'u kaam uf ciran ka billaan uf tatarsaasan guyyaa Ashuuraa kanam yoo san laaltan televizyiinii illeen arguu dandeettan. Barii bara wanni cufaa qilleensi irra ooltu. Warra billaan uf waraan hin garreessan Shi'aa, warra uf ciru, warra uf madeessu ibaadan laallatan. Kabaja beek Hasanii Huseenfaa dhaloota waan kakan. Kanaaf kana gadafee jechuun obboleeyyan tiyya. Duuba warkanatti waan kana gaffidee jechuudha. Nu diina Islaamaa yookaan warri kun nuun barsiisu. Diina Islaamaa diina gartee qabatamaan Qur'aana fadiisan deemtu. Kanaami as-sahaabatu radiyallahu anhum yoo dubbii gabaabsine. Ashaaba Rasuula Rabbiin isaan irra ajaalatuuti. Warris waliin jihaad, warris waliin waan cufkee bayi. Ashaaba Rasuula hum a'lamu nnaasi bidiinillaahi. Hum a'lamu nnaasi bidiinillaahi. Sahaaba Rasuula nami ag warra diina Rabbi beek hin jiru. Ergama Rabbi irra fudhatte. Nami ag warra iimaan qab hin jiru. Sossob keen kan lafum dhaaba. Wahum ahrasul khalqi alal khayri. Nami ag warra waan khayrii falachuu jaalatulleen hin jiru. Wa ashaddu nnaasi hubban linnabii sallallahu alaihi wasallam. Nami aga ashaaba Rasuula ergama Rabbi jaalatulleen hin jiru. Nami hin jire dhaga dhufu. Nami Abubakarir jaaladhe dhaga dhufu. ثانية اثنين حتى waan dhibi taariikii dhaloota Rasuulatu mukhtalafu keessa wal khilaafanii jira. Guyyaan 12 kan ammaa dhalootan kun guyyanni du'i akki raajixi, alqawlu raajix, guyyanni du'i guyyaan 12 kan amma addunyaa wani taatu kun gartee guyyanni du'i sila namni hin gammada duuba. وأكثرهم تمسكا بسنة النبي صلى الله عليه وسلم. أصحاب الرسول نمك مالي سنة اللي أردف سنة رسول الله أردف يا نو أكسي نو مرك maani waan akkana kan jechuun bifa adda addaa illee namni tolchuu danda'a. Aalam Islaama kallee irrallee deemnee jirra hin beekna. Fuula adda addaa illee dhandhee jirra, Yaaballoo callaa miti, isa Yaaballoo tan gartanii. Ka deemne waa hedduullee argina ka bifa adda addaatiin namni ibsu. Kulleen karaa kanaan tolchu, ka kulleen karaa kanaan tolchu, ka kulleen karaa kanaan tolchu, tokkolleen diina miti. Rabbi irra nun gaafata jechuudha. Ebeluun tochee maani Rabbi irra nun gaafata. Rabbiin eenyurra nu gaafata? Qur'aana fi hadiisirra itti falattee nu gaafata. Hojiin ebeluu maan fakkaattii nuun hin jedhu. Fakkeenyaaf namni tochellee ebeluun jedhanii laf kaa'uu hin dandeenya. Ka tottochellee jiraachuu danda'a. Rabbiin guyyaa qiyaamaa jecha Rasuula gulman deemin naan jedhu malee, jecha Rabbi gulman deemin naan jedhu malee, jecha ebelu gulman deeminii naan jedhu. Arra addunyaa boraa kira. Namni cufti qabri kopha ofii seena. Achi keessatti hisaabama. Yoo achi keessatti hisaabamu man rabbuka siin jedha. Rabbiin keennu akkanaami. Nabiin ka keennu diinan tattee hoo gaafiin tam gaafii akkanaa dhiyaata. Yaa Rabbi jala nu baasa. Ashaaba Rasuulaa anamma diqqoo tokko akka malee tarkiis tochee waan tokko isanitti himu fedha. Eegi Rasuulki Rabbii khulafaa urraashidiini agam? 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 Afur. Man hum? Eenyu fa'a? Abuu Bakri Siddiiq kan moo? Radiyallahu anhu. Namni tokko ittiin dhiyaatisa. Iimaan Rabbi isa kennu. Nam tokkollee Rabbi kenne. Jannatis cuftinumaan taate. Balbalti saddeettanuu yaamti. Balbalti 80 ka seenanii kulleen na seen, kulleen na seen, waan hin hojjetin hin qabu. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam diiram lafa ka'ee eenyuun nam deemee nam fayyan taatiin ziyaara Abubakar Umar calla ol qabata na, eenyuun nam du'a waal na, eenyuun sadaqat na, eenyuun takkas ta'e cufa ofuma deebii kenna na calla qophii malee gaafata. Beektaa, gaafiin garii yooyyuu duras itti manitti qophoofta. Gaafii ati ittiin qophoofne jira kaasir buutu. Gaafii namir buuse gaaf Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam gaafata. Beekta, cufa Abubakar na jedhee deebisa. Nama akkana kana. Kaan Umar ibn Khattaab karaa inni ba sheexaniin ba'u. Karaa inni ba maal? Mulha dubbi dubbatitti qajeela. Karaa inni ba sheexaniin hin baqata. Warra gugurdaa. Ali ibn Abi Xaalib. Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib. Warri kun afranu khulafaa urraashidiin. Alaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa urraashidiin. Yoo sila warri kun afran nami tokko toche nulleen hin callimno. Maaliif ergamaan Rabbii kara ki qabadhaa, kara warra khulafaa urraashidiina kan afran qabadhaa akkan jedheemi, warri kun afranuu hin tochine. Maamma fa godhatu hin tochine. Eegi warra kan afraniillee Imaamu Abi Haniifa, mazaahibi Islaamaa kam? Mazaahibi Islaamaa kam? Afur. Ka eenyu kaasu? Imaam Abi Haniifa radiyallahu anhu gan 150 hijri, Imaam Maalik imaamu daaril hijra, Imaamu Shaafi'i rahimahullah, al-Imaamu Ahmad. Hagam warri kun afran hin tolchine, kulleen hin tolchine. Warra gugurtaa beek, kulleen hin goone. Kitaaba Islaama gugurdaa inni kaa'e Quraana ta'an baadal asahul kitaaba akka malee sahiha eegi Quraana Bukhaari mi Imaamu Bukhaari, Muslim, Abu Daawud, Tirmizi, Nasaa'i tokkolleen hin tolchine. Tokkolleen hoo hin tolchine. Ishee maan goona uf gaargachin duuba. Aisha ni jaalanna ammoo eegi rasuuli dugan 40 agas irra turte duuti. Aisha radiyallahu anha. Eegi addunyaa gubbaa rasuuli du'ellee yaa turte. Jechuun jaartii isaati. Nu akkam akkam duubre yoo akkana dubbii kanaafan insha Allah nasiha walii yaadna beekta, nasiha walii yaaduun.